Yaa salphina biyya. Yaa Rabbi. Guyyaa har'aatti dabarsitee na laatte. Inni kaan biyya ormaa deemee biyya hambaatti salphatanii biyya abbaa koo keessatti biyyan keessatti dhaladhee guddadhee keessatti salphadha. Maali yaa Rabbi maal asii godhe? Ayii! Yaa salphina. Maali boo? Maal taati maa bocha? Iji sin arguu siin immoo otoo akkanatti as taa'e na argituuti akkamitti maal taate naan jedha? Boo'ichuu natti xiqqaatanan. Salphinni kana caalee maaltu jira? Nan salphadheen siin jechaa jiran. Maali kiiloon of keesseetu kiiloon kee gadi bu'e moo maal jechuudha? Waggaa akkata si ilaalan mara waan kiiloo 430 ulfaatu fakkaata. Ofii sammuun si nagaadhaa isin. Biyya abbaa koo keessatti yeroon akkatti salphadhee taranii akkasiin dallaa namaa jala taa'u siin maal sitti fakkaata? Maal taate waan jaatanatti? Kunoo gaaffiin akkasi. Ilmoon namaa akkasitti gaaffii nama gaafatti. Gaaffii ilmoo dhiiraatidha si kun. Maali beekte? Anis akkuma nam tokko jireenya koo jijjiiruuf jedhee tanan bahee tananii waanuma tokko jedhee tananii maatii koo ittiin jijjiirrachuudhaaf akka namaatti bahee tananiin galuu dadhabe maatii kootti. Ayyaanaaf maatiitti tan deema jedhee tanan kunoo gaafanii buufata konkolaataa hamboo deemu. Kashalabbeen magaalaa gadi baateetu iddoo abbaa kebees keessaatii naan jette. Konkolaataan tokko iyyuu hin jiru kunoo baqadhee tana lubbuu koo baafachuufanii. Eessa biyyi kee? Eessa biyyi kee? Maal godha biyya koo? Gaara mul'ataa ta'ati? Laakki. Gidaamidhaa? Laakki. Abbaa seenaa ta'ati? Laakki. Namaridhaa? Laakkiin jedhe namicha biyyoota kana malee maqaan beektu ati? Edda biyya kana miti taate. Biyya abbaa kootan gale jettee ati kan wixxistu teessee. Eessa biyyi kee eenyutu sii qoode? Biyya kam qabu? Ormi kiiloomeetira 800 900 deemee dhufeetu biyyi koo kana jedhee dhaabatee ati irratti nyaatee dhugeen irratti dhiichisa. Ati biyya abbaa keetii baqattee biyya abbaa kee keessa teessu biyya abbaa kee keessa totoo nyaatotoo dhugdu biyya abbaa koo dhabe biyya abbaa kootan gale dhabe jettee kan boochu eessa biyyi kee? Maaliin dhufte qabdu? Maaliin dhufte? Gaafa nufullee abbaan koo farda booraa tokko qaba ture. Farda sanaan nan dhufe ture. Fardi sun garuu miilli muka karwaadee ta'ee bakka inni bu'ee dhabne. Kunoo amma garuu maatii kootti akka ittiin galu dhabee tanan akkasitti kunoo karaatti hafee tanan kunoo goodaa keessa taa'an jira. Goodaatti nafe kunoo bineensi goodaatti na nyaachuuf. Isayyuu maal kana qofa? Haadha warraa kootiin isayyuu handaan koo ollaatti naa fuudhii dhufee tanan hin kaffala jedhee tanan kunuun waa hundumaayyuu wanta isaaf ta'u qabadhee tanan deemaa jira. Ati manaa koo amma kophaa ishee ayyaana kana dabarsiti. Kophaa isheeti. Obboleessa ko. Garuu Oromoodhaa? Ani moo? Nuti namni ormi madaan qabnu nyaatee dhuguu malee waan beekni. Ayyaana waggaa dhufu naannee dhufutti cooma muree jaarii dhugeetu hiichisee dabarsa. Nuti garuu gaddaan dabarsuudhaaf murteessine akka Ambootti. Sababiin isaa ija keenyatu jaama. Qaroo keenya dhabna. Ija uummataatu jaama. Duunee gumaa dhabna. Kanaaf gadda uffanne. Haa ta'u garuu biyya abbaa kee keessa teessu biyya harmee kee keessa teessu Oromiyaa bal'oo keessa jirtu biyya abbaa kootan galuu qaba jette. Galuu barbaaddaa? Maaloo adaraa keessan. Yoo geejjiba qabdu ta'e adaraa keessa. Manaan nagaa. Namni si galchu jira kottu. Kottu namni si galchu jira. Yaa kee bulan. Tole. Dhufe. Eessarraan deemna re? Galuu barbaadda miti? Amma konkolaataan si dhufutti mi'a keessum keewwadhu. Asuma moo? Tole. Asuma keewwadhu? Injigdii geenu. Warri sheettaati. As keewwadhu leeke. Asmoo? Biyyatti galuu barbaadde? Eh? Egaa
Galuu barbaadde? Galuu barbaadde? Ituun galeeti hin badattaniitu haati warraa koo turteetti erganii ishee biraatti beekan. Gaayu. Kajalabbeen daandii cufe. Nu kajalabbeen daandii cufe. Isinuma moo? Rootitti meeqan? Rootiin jedhe. Anoon beekuun isaanii hin beekuun isaanii yoo. Taat! Maaliin godhe? Malo. Homaa miti. Argite? Baatanii. Hojiin kun hundi sababa amma kana kan fudhatu si. Biyya abbaa kooti. Jaarsa biyyaa abbaa gadaarraa jedhee fiigu. Sababii keetiin manaa ba'ee kun waraaneen taane keessatti. Maaliin godhe obboleessu? Ani lubbuu koo baafachuuf jedhee tanan isaanitti baqachaa jira. Tarii walitti buuneetudha. Waa tokko badhe. Ammaan booda Oromoon qeesaa gadhiisee rigitti hin deemu. Mana isaas gadhiisee hin deemu. Oromoon isa kufee bira hin darbu. Isa kufee kaaseet. Isa badee barbaadeet. Isa cabee wal'aaneetu. Kan baraa baratti cufu. Kanaaf nuuf guyyaan ayyaanaa guyyaa nyaanne. Kaa mana kootti galle. Tole. Kaasi. Dhuguma jettan. Duruu kan kana nutti fide. Dachee keenya gadhiisnee deemuu keenyadha. Lafa keenya gadhiisnee deemuu keenyadha. Nagabi maaloo. Yoo qabaa. Qabi. Homaa miti. Qaqqabanneera. Abbaa. Homaan tan mana yaala geessinu. Homaan taana. Bishaan abbaan gadaa jaarsi biyyaa waan akkana salphaadhaan miti kan dhufu. Dhugaa keessa isaa jiru dhugaa sammuu isaa qabatee jiru ifatti baasu malee hin dhufu. Zayita qopheessitaala koo. Ilma koo. Zayita qopheessitaala koo. Ilma koo hanbeeftaaliif zayita asirree du'aan jiroo. Hanbeeftaaliif zayitiin sirba ilma koo. Homaa miti. Itti dhaamote. Homaa miti abbabba. Homaa miti. Nuti ulfina isinirraa fuudhu. Tokkummaa dhabneef. Isa inni guddaan jedhu inni xiqqaan dhaga'uu dadhabee. Isa inni xiqqaan jedhu inni guddaan fudhachuuf dadhabee wal tuffanneet. Wal qoqqoonnee. Inni kaan ergama biraa fudhatee. Inni kaan bitamee. Inni kaan immoo dhugaa fiigee. Si salphifne. Hin duutu. Kanaaf amma gorsa isinirraa eegna. Nu eebbisaa. Ijoollee koo. Amma yoomiitti wal jifattu. Amma yoomiitti tokko hin taatanii. Nama ta'a. Maal agaan sin dhaala. Maal agaan sin nyaata. Inni tokko afaan tokko dubbattu. Aadaa tokko qabdu. Maal taatanii. Badiin keessanuu maali? Maal wal jibbitu? Maal agaan nutti kolfa ijoollee koo. Ilaame. Anan sinii dhaamu ergaan konni cimaa. Tokko ta'a. Tokko yoo taatan alagaan isinitti roorristu. Quncee wal gargaartee arba hiite akkuma jedhamu sinis wal gargaaraati. Halagaa ofirraati dhoowwaa. Maal sinirraa qabdi alagaa? Oromoon safuu beeka. Aadaas qaba. Akka safuu aadaa isaatti jiraadha. Bulaa. Tokko ta'a. Walitti araaramaa jiru. Duriyyuu badiin keenya. Gorsa akka keessanii kana otoo qabnuuti. Dhageetti dhabneetu wal tuffachuudhaan kan nuti kana hundumaa irra geenye. Ammaan booda isinis Waaqayyo umurii keessan nuuf haa dheeressu. Amma garuu kan qabnu gannee osoo hin taane kan qabnu qabanneetu xinnaa keenyas guddaa keenyas qabanneetu wal jabeeffannee deemna. Kanaafuu kan qabnu qabanneetu. araaramnumi. Araaramneera. Araarama. Araaramneera. Ati bidadhu koo. Kumpiyyitti naafni koo. Gadhoo tokko taatan mako. Ilma koo. Bidadhu ilma koo. Gallamot. Agal. Innaka
nagaamu warri Ameerikaan nagaamu jechaa jirtu ijoolleen Gojjam jirtu Gojjam Matakkal jirtu ijoolleen Raayyaa jirtu Raayyaa Raayituu jirtu ijoolleen Walloo jirtu Walloo Kamisee jirtu ijoolleen Wallaggaa jirtu ijoolleen Arsii jirtu ijoolleen Booranaa jirtu ijoolleen Tuulamaa jirtu